Durummaa asuma laalurra kaanee ka'ee. Hayi maal jechuu kee daboo hin qalladinaa waan akkana naa wajjin amma booda. Maal? Maal jechuu akkana Waan jechuun ni laal ta'a. maal laala cheek baga cheek. Ati laaluu jechuun ni danda'a amma akkatti akka inni Cheekiin ta'a jedhe cheek godhu cheek. hin ta'u. Wantummaan umrii tanaan gaafa dubrummaan qabu jee maalayyaa warri na dura obboleeyyan kiyya kanarra gurguddaa maal jaatu yoo Bakka ati maal ofitti amantummaa qabaannaan cheekuma qofaan godhe malee waa takka akka tarkaba gibira kan qabu. Lakkii cheek godhu. Yoon dhufuu jirti hanga dhuma sagantaa keenyatti obsaan nu faana tura. Viidiyoo laayik godhaa garuu chaanala subscribe godhaa. One love guys. Hanga dhuma viidiyoo. Aduu keessa tolaa jira garuu dhiifama. Ohoo! Assalaamu alaikum. Akka nagaa jirtu Nagaa fayyaadha. fayyaa. Aduu keessa si teessee gaa? Aduu rakkoo hin qabu. Guyyaa guyyaa aduun gaariidha. Aduun. Akkamitti? Nagaan Fayyaadha. fayyaa. Gaddi waan hojjetu. Hin jira. Wayi aduu wayi aduu. Beekaa ati akka nama hanqinni itti jirutti hanqinumaan jira. Gizee gizee aduun gaariidha. Anis bari mataa isiitiifuu faayidaa qabdi aduun ganama. Sirriidha. Akkamitti kibra? Nagaa fayyaa. Fayyaa alhamdulillah. Duuba Nagaa. har'a waa si gaafa dhiyyeessii bilbileera. Ayyee. Soo qorachuudha. Maaluma yaaboo maaluma na qorattu. Akka bira nagee hojii maal fakkaata? Bareedaadha. Bareedaadha. Akka wanni si gaafachuu barbaade. Akka bira nagee Nagaa fayyaa. waa hedduu ni qabdaa deemu. Ni qabdaa maal? Waa hunda hin qaban. Xiqqishu dhaabbiraan gabaabduu ta'e malee waa hundaa hin Waa hunda ni qaban. qabda? Maashaallah. Dhugumaan qabda ni qabda? Garuu. Maali Guutuun qabdee jira. maali gaa ee hin qaban. Laa waa hunda ni qabana jettee? Waa si gaafa yoo si gaafadhe waan si gaafadhe san yoon dhabe yoo dubara waa hunda ni qabana jettee amma. Rakkoo qabu ni dhabamu hin jiru waa hunda hin qaban. Akkam? Waa hundi ni jira hangaan ifitti amantii qabaa min hin beeka ifin beeka. Haayyaa. Maal wanni ati na gaafachuu deemtu kun kaatu na gaafachuu hin qabdu jettee shakkii qabdu maali yaal? Wanni yaa. Daaboo juburee rabbi. Rabbi na baasa juburee. Jiru mee rabbi si hawaasaati waanuma feete gaafadhu ati. Yoon tokko goree silaa. Waa hundi ni qabda? Nin qabee. Hunda? Hunda nin qaba. Okay. Yaani qaxiidha jechuudha. Hunda hin qaban. Yoo bakka qaanfachuun qaafadhee arfanii qaafadhee. Anuu na qaanfachiisu jirta bar maali yaa? Bakka amma kallattumaa si gaafadha. Siin jaaladha siin fuudha. Yoo yoo waa shaxxee hanga tana si gaafadhee qaba. Tokko tokko faratti. Waa hedduu jira gaati. Barumsas meeqa barattee? San bira kutee amma garuu barumsa caalaa dubrummaa ni qabda. Dubrummaa ni qabda? Akkami waan akkanaa na gaafattaan? Laa laa laa. Raa maal rakkoo qabata? Sin gaafadha maaliif taatee nyaama namni tokko ishee fuutu dirqama si gaafadha yoon si fuudhu laaf si deeme si gaafachuun qaba dirqama. Kisuma fuutee booda Bira si gaafadha. Laa amma namni tokko hin qabu. Yeroo ammaan tana isii barbaadu jirra isii waan hin argamne barbaadudha. Amma Namni addunyaa hundi tanarra akkuma nama tokkootti taare. laa laa addunyaa tanarra amma waan hin argamne barbaadu waan jirudha. Gan hin qaban. Hin qaban. Qabda Hin qaban. dhugaa Duwwaan hin qaban. garuu erga mana bakka eega si fuudhee mana keessa ol dheene ol seenne yoon dubrummaa si dhaadha bakka abbaa keetti si godhan maal gosa. San ifitti amantummaa qaban miraan illee. Laa dhalaan takka takka ammaa tana hin beeku faa seetaan hin beeku sanuu. Dhagaye namni gariin amma dubrummaa sanuu hin beeku faa janiiti. Haala wallaahi dhugaan faana namni gariin hin beeku isuma sanuu hin beeku janiiti. Wallaaluun ni taatire. Wallaaluun ni taatire. Laa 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 fakkeenyaaf ni beeka garuu ati yoo hin qabaanne guyyaa sana akkamitti si godha? Egaa akka shari'aatti illee yoo fuutee yoo isiin hin qabaanne karuma mana warra isaanii galchan inni akkasumatti gaa yoo Si hin galcha. qabaanne. Si galcha fira. Saniifuu ifitti amantummaa qaba akka warra keenyatti illee hin galle hin qabaanne. Ni qabda jechuudha. Ahaa amma dubrummaan qaxi jechuudha. Hayi umrii tanaan dubrummaan qabu jechuun bar waan biraa As keessa ishee biyya teenya sana keessa dubrummaan hin jirti keessa. Namni dursummaa dubrummaa amma baay'ee keessa dhabu jira. Hayi umrii tanaan gaafa dubrummaan qabaanne warri dubbi waan biraa Egaa amma- warra amma- keenyaa gaafatamuu qaba. Akkana wanni isin irraa barbaannu dubrummaa manatummaanu. Garuu direessuun dirqama isa. Dirqama maal jechuudha? Akkas jechuun bari buqqee jabtee kan godhu namni. Akkas jechuudha buqqee takka yoo jabte lafa dhoyitee jabte machaa jemta. Itti haajamtu Bakka itti sokke itti haajamtu. Kanaaf bakka dubrummaa qabattee fi ammumaa ulaallu dubrummaa sana akka jiru. Haay amma fidde dubbii booddaatillee. Baal. Ay amma laallu jettee waraatu amma waan biraati gaa ittiin jiru akkasitti naan taatu. Dubrummaa asuma laallu irraa kaanee. Haay maal jechuu kee daboo qalladdi naa waan akkana naa wajjin amma booda. Maal? Maal jechuu akkana jechuun Maal maal laala cheek bakka cheek. Ati laallu jechuun ni danda'a amma akkatti akkana Cheek hin jedhu cheek godhu cheek. Hin ta'uun gaa akkatti akkamiin namni akkana jaa waan akkanaatiin akkamii waan akkanaatiin qalladduun ni taati. Laaluuf hin deemu maami. Haay lakki laaltuun gaafuma na fuute ani qabaa jee afaan yoo na fuudhu karoora qabaatte na amante. Laa amma cheek godhati si fuudha fuula dura. Haay cheek godhanii nama fuudhuun hin taatu gaafuma. Cheek godhanii fuudhuun ni taati amma. Haay. Laa amma yuutuubii viidiyoo gisa maxxansine cheek godha dura. Allahu akbar. Gisa posti goon. Dubbii biraa fidde gaafa tun hin taatuun waan akkanaa hin ta'uuti. Osoo cheek gootee sun taate anni qabaan siin jee jecha hin jeetti amante. Amma bakka amma keetti namuma sana cheek godha sun bakkuma tana xaloo kanatti. Haay. Amma kee cheek godha akka dubrummaa. Haay maal jechuu kun nama maal ta'een haay. Eessi Maal jechuu? Laa cheek godhu deema. Haay cheek godhu deemaa maal jedha ka cheek godhu. Laa eessi deemta kot. Haay ani hin dhaqabu na kanatti haasaa akkanaa hojii hin qabnu amma. Ara kot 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 taa'ee jira. Lakkii taa'uun dhaqabu na kanatti. Karaa irratti cheekiin godha jettee maal jechuu? Laa kot si deemta. Ay kot si deemta jirta koo. Ay eessi cheekaa isa haata koo. Haay lakkii ani akkanatti hin dhaqabu. Ara kottu. Inni lakkii akkana ta'e hin ta'uun karaa irratti namni asanuu asumatti waan biraan sitti haasaa jettee na gaafattee gaafii si deebisee. Laa amma laa amma taa'e taa'e taa'e. Haay. Laa. Ati addaati. Laa waan bira akkasii miti. Laa nama cheekuma an godhu deema waan bira. Haay cheek godhu jechuun maaliin cheek na godhu deemtaa ati maal laaboraatoorii hin dhayne nama maaliin cheek godhu deemtaa. Laa cheek si godha kan namni aannan waan nama laaluu hin qaban. Haay maaliin laalta. Ati dhaabbata nas ilaala. Haay lakkii hin dhaqabu na kanatti. Hin dhaqabu. Akkuma ati dubrummaa qabduun cheek godhaan jee. Lakkii hin barbaadu. Maali? Hin barbaadu. Ay nin qabaa siin jee sitti himeetiin jira. Kalaas kaalaa osoo hin qabaa jeniiti nama sobanii gisee itti fuutee mana galchite dubrummaan qabdu siin. Bar gisee san mana keessanii baastee mana keetti gisee wajji galleessa yoo siin hin qabu taanaan mana keenya na deebistaan siin jee na fuudhuu karoora qabaattee. Akkas taanaan. Ani fitte wantummaan obrii tanaan gaafan dubrummaan qabu jee maalayyaa warri na dura obboleeyyan kiyya gurguddaa maal jaatu. Bakka ati maal fitte amantammaa qabaannaan cheekuma waan godhaa malee waa takka akka harka bakka biraa kan qabu. Lakkii cheek godhuu hin danda'amu. Waan biraa kan hin qabadhu dhaggeeffadhu. Cheekuma sana godha malee lama giseen kan laalee ni laala cheek godheetu dhiisa bakka. Maaliin cheek gootaan? Laa cheekin godha malaan. Ara lakki hayi ani maraatteeti kiyyaan addaati kam lamaan. Hayi maal taate? Naarra si jirta. Hayi maal jechuu dubbate cheekin godhaa jee. Cheekin godha yaa cheek godheetu laala hoga debi. Hayi lakki. Ara cheekin godha maal taate? Lakki hin dhaqabu. Maal? Akkanaaf na amdeet. Maal jechuu? Akkana jeen dhufne akkana jette akkana silkiin maal naa dabaltee na gaafate. Amma biyyi teenya dubrummaa yoo barbaanne hin jirtu kanaafuu cheekin godhu deema. Lakki hin jirtu akka namni tokko Bakka hayyee yoo asitti bakka hayyee egaa si galte kottu achi seennee tusii wayya keessa muka muka keessa. Hara waan amma dura eenyutu amma dura akkasitti karaa cheek wal godhee ol fuudhee beeka. Laa laa bakka ani agarsiisuuf gaa yeroo duraatiif cheek godheetiin fuudhee hin jaan kana akkasi cheek godhaa jeetiin bakka Lakki hin danda'amu. Yeroo duraatiif seenaa galmeessi jedhama. Lakki seenaa anarratti hin jira seenaa galmeessu yoon sii ta'e na fuudhu karoora qabaate. Maatii tiyya bira deemtee yoon sii ta'e gaafattee na fuutaa yoo mana keetti giseen gara dubrummaa qabu ta'e immoo fuutee na galchitaa warra keenya biratti. Amma cheek isin godhee jira? Hin gootu ne. Bakka kottaa eega diddee bakka kottu. Kottu bakka eega dubrummaa cheek isin godhuu didde taa'e bira. Cheek godhu akkatti ati addaati kam. Amma dura namni akkasi godhee ol fuudhanii jira. Yaa warra jira hin dalage. Egaa barga. Wallahi irra waan inni si godhe. Maal na godhe? Yeroo duraati viidiyoo sirraa waraabaa ture kana. Ara hin qalladini wallahi hin qalladina. Hin qalladina. Silkii qabsiiteera. Silkii biyya kafaltaa yoo cabxillee hin qalladina maal jechuu kana jechuun. Kaameraa waraabaa jira. Koo si garsiisa. Dura koo Nan garsiisini lakki. Kootu alla si garsiisa. Nan garsiisin. Waraabamtee jirta takka jirtu kootu. Viidiyoon tana gadi lakkisina. Maal jechuun? Viidiyoon tun gad lakkisamtee laala. Ambiraatti. Bakka egaa waraabamte viidiyoon hin haqamtu. Ni haqamti maaliif hin haqamne? Gadi lakkisi. Kootu kootu please dhiifamu. Lakki. Tiraafik sirriitti dalagaa. Hin barbaadu lakki. Ara hunda kaameraa sirrii jira kootu. Hin barbaadu. Kootu. Ara kootu please. Illee amma qalladini qalbii karaa dhaabee ana Kootu ara kootu tiraafik sirriitti dalagaa ture dhiifamu. Maal jechuudha? Ara dhiifama garuu. Dhiifama wallahi. Piraanki sirriitti dalagaa jedhee itti yaade wallahi dhiifama. Prank Garuu wanni akka kun namni ana laa kanaatiin nama prank wallahi wanni akkana kun jiru, wallahi nama dhugaa namarra jiruun argeera wallahi. Maal jechuu qaba prank hin ta'uun kun akka Laa, wanni kun wallahi namoota baay'ee jira akkanatti isee si bakka siin fuudhaa cheekiin si godha jechuudha. Dubrummaa irraa fudhatee motora dhiisee biraa deemee jira. Lakka adii dura jala akkasii kaatee. Kana no, karaa hin taane biyya biraa baa jiru wallahi. No, kana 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 qulqulluu nama ittalleedha. Takka amala kana kana malatti illee gartee beektaa kana dura. No, hin jiru na bira ni kana. Anu bira akkamitti akkana itti jeetu. Laa, maali beektaa? Garuu ani namni tokko, fakkeenyaaf amma biyya tana keessatti, hayi bu'aara nama siin fuudhaa ara malee nama biraa qabdaa maal bakka wal sobee hanga danda'u jala jene jana jeneeti sobee ana malee janaa jiru si janaa jiru dadhabe malee bar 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 si jala kufeeti si kadhataa hanga ati hayyamtuuf jechuudha. Sanbootarra sirraa fudhataa siin fuudhu karaa si dhiisee bira deemu. Waan akkana kanaa baay'atee waan akkana kanarraa of eegan jechuu barbaada. Waan kana hawaasaa fi akka agartee wanni namaa ta'uudhaaf, fakkeenya namaa ta'uuf hin dalage malee biraatiin. Ayi, isinillee warri shamarranii dhiirti nama jaalatteef nama hin fuutu, if eeggadhaadha. Namni wal jaalatee qofaaf wal hin fuudhu, wal jaalatee adda ba'uu jira. Yes. Kanaafuu itti kennina. Ee. Dhoowwan. Duraan fiiggadhaa isaan isin gaafatan. Waan keessa jabeeffadhaa. Ni qabaara jee mana siyaamee jimaa bira butee gaafa si gaafate. Dura fiiggadhu. Kanneen itti wallaahi kanneen. Waan Manoo dheedha kophee dhiisi biraa deemi nama hanga keetti namni kanneen. Wanni hanga feetame beektu sukkarrinu yoo haalaan nyaatte nama laame. Ee, wanti nama. Isinis yoo haalaan gartee osoo manatti hin galfatiin ala nyaatte ni jibbita alatti. Gaana deebitee jaartii godhachuu ni jibbita dhugaadha wallaahi. Anama dubartii akka Sijamar dhiirti dhalaa alatti uyte hin feetu. Hin fuutu abbadan namas. Abadan. Akkuma kiyya sana namni deetu qajaa. Waan akkanaatiin Yoo wal jaalladha. fuutan illee shakkiin dhufa waan ta'eef irraa of eeggadha. Irraa of eeggadha. Kanas isin jechuu barbaanna. Waan akka dhuma sagantaa kan jettu obsaa fi qoplaa fi taphaan numaa turturii galatee waan Galatee. Obboleettii, dhiifama si gaafachuu barbaada. Rakkoo Wanni qabu. kun fakkeenya akka namaa ta'uuf hojjedhe malee ani si miidhuu fi yookaan si gartee safuu cabsuuf yookaan balleessuu fi miti. Namoonni baay'een akkasii fudhataa ture. Kanaaf wanni nuyi hojjetee viidiyoo gaa ilaaltan hanga dhumaa daawwadhaadha. Maaliif akka viidiyoon kun hojjetame kanas isin jechuu barbaanna. Isin jaalanna. Hanga viidiyoo biraa fi bu'aarsoo qabannee deebinutti galatooma isin jechuu barbaanna. Nu tura achuma hanga nuti viidiyoo biraa qabannee dhufutti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.